Dhaamsi dhaamsi muuziqaa. Kootura. Deemanii jeen. Ayyoon isaanii jirti? Haadha haati moo duute ishee. Hangam? Taayilaa godhee. Dhageesse? Shittoo gaa abireen nu tamarguni. Wajji barattani? Yaa'ii tamarii dhiine. Amma warquu takla godhee taklaa himaanot maqaa lama. Obboleessi isaa Waashingitan jira. Yene godhee nus. Obboleessi amma. Laala amma kan ala jiru san waggaa 10 dura bilbila walii bilbiluu turaniimi. Eewwa amma obboleessa isaa san amma waliin nu fidii naan jedhe naa waraabii naan jedhe. Eenyu isin hin jedhan isin? Nugusee Qilxuu. Nugusee Qilxuu eenyu? Qilxuu Biifaa. Jifa. Biifaa. Biifa. Izii nu beekti. Izii saba izii. Bakka hoggaa gad deebinu sitti gorra. Kamu Tulluu. Tulluu. Ameerikaa. Egaa ziyaara yaa'ee bakka walitti. Isaan nu erge nuti. Nyaata addaan nu baasa. Hayyee. Egaa hono kan dhufne nuti chaanaala Roraas Tube jedhurraa. Chaanaala Roraas Tube jedhu kana hordoftoonni warri biyya alaa jiranii fi biyya keessa namoonni bara dheeraadhaaf adda badan akkaataa itti wal qunnaman irratti hojjenna. Kanarratti jechuudha ijoollee warquu tifii jechuu haati manaa akka isin warquun jaame ijoollee tullutti haati manaa akka isin barbaadan maqaa keessan nuu kennanii dirree irraa kaanee dhufne jechuudha. Haati manaa isaa dirree iyyuu footoo ishii hundumaayyuu qaba amma na jalaa cufaanatu garatti qabachuu. Waggaa meeqa eega waliin arginne isin? Waggaa 22 erga taqaarranne. Sirri. Erga addaan cinne waggaa 22. Ni jira. Haati isaa barreen gaddaa gizee tana duute. Ni jira. Haati teenya. Waggaan kun ogguma kana kun ogguma kanatti argame ishiin duute. Oduma boochi odoon jira isaa sagalee isaa dhagaye jetti. Maal goona kaadheetu cakkan hidheetti dhiifne amma xinnoo duute kunoo amma namaan argamuun hin oolle ijoollee ta'u maal jira ofi jira. Jira Waashingtan DC jira ijoollee illee baay'ee qaba ijoollee 8 hin gahe. Ijoollee baay'ee qaba. Akkasii gaa baga dhufnee wal agarre isinis. Tigistiin jirti? Xiggeedha. Jirti. Jirti? Obboleeyyan meeqa isin? Abbabuudha. Xiggeedha. Aana akka guddichi du'e makiinaa ofu wayiluwan jedhan. Gaafan biyyaa deeme inni? Inni guddichi moo? Turre inni tulluun amma gizee 66 moo gizee waraanni Somaaleen biyya keenya irratti wal lolassan gizee Mangistuu Hayilamaariyaam hoggas tulluunis balaa waraanatti haffasamee deemee ijoollee hiyyeessatti hoggasan haffasamu. Inni deemee achi ijoollee wayii wajjin makamee Ameerikaattan dabree ani jira hidheetuma footoo isaatis waraqata dabdaabbees naa ergee odoo wajjin jiraachaa turruu jedduma kanaan akaalifamtuun olii gadi nu hidhanii isas qayyamsiisanii innis aaree aara saniin achumaan hafe maa aaraa ani gazzaballee hin barbaadu sagaluma isaa barbaadna malee nu hojjetannee nyaanna nan jedhuun odoo garaan nu gubatu kuni amma akkatti dhufuun keessan baay'ee dasneedha. Kiyya kana kottaa. Kee kana? Gandi kun guutuun keessanii? Kiyya hundi isaatu kiyya kottaa. Eenyu mucaa isaati ati? Mucaa eenyuti? Mucaa warquuti? Ayyee. Ijoollee teessan salam jeen. Ijoollee tee Ameerikaa jirtu. Aya? Abshir abshir. Wanni guddaan lubbuun jiraachuu isaaniiti. Lubbuun jiraachuu isaanii ilma koo. Ilma koo akkatti addaan baanee akkatti addaan hafnaa jenne. Ani wal arginaayyuu seeni wal arguu dhiise hafuura kanaanan dhagaa seeni ilma koo. Waan galata argatu. Maaliif seete waan biraa homaa nuun godhin asan jira. Akkana odoo jedhee sagaluma isaa dawwalee maala itti godha waan biraan homaa xaarrannee bulla hundi. Kan akkatti dingatii kana wannoo nutti godhe kana waan isa rifadhe. Amma gaa hin jiraa fi hin jiru quban qabdan jechuu isin. Hin jiru jennee teenya inni bakka san Siyaatil jedhamti bakki inni jiru duraan. Ameerikaa gizaat Siyaatil kan jedhamtu keessa hin jira. Hin dhufan ijoolleen. Hin dhufan. Gizaata Siyaatil keessa hin jira. Jedhee obboleettii immoo haati abbaadhaan nu tokko Addis Ababaadhaan nan qaba ishii biraa hin dawwaladhee iyyuu silkii gizeessa. Ishii biraa walitti haasofna. Shittaayan jedhamtu hin jirti. Durarratti maqaa keessan eenyu isiniin jedhan? Warquu Taglaatan jedhama. Gandi kiyya ganda Dubar Gabrielii aanaa Wucaaleeti. Mee waggaa 30 tahaa jedhamaa jira. Hangam takka ta'a mee egaa asii deema? Haara waggaa 30 bichaadhaan ta'u san dura bara 1966 ta'e 65 ta'e akkana waggaa san nuu daa'ima inni guddaadha. Biyyaa bahee asii haati soduma boochuu gara Naaziriit kana immoo akkana Addis Ababa gaditti argame jedhanii argamnaanis immoo iyyuu hin dhabne achi dhabamee nusumaa dhiifnee tasfaa kunnee oduma teenyu oduma yaadin immoo guddinuma ogguma jaartiin erga dulloomtee dabdaabbee ergee ani jira nabsee kiyyaanii Ameerikaan jira Siyaatilan jedhamtu gizaata Siyaatil keessa jira jiraachuu kiyyaa footos ka'e isii ergee jira obboleessa koo obbolaa tiyya dubaras dhiiras waan jiran footoo kaasitti dabdaabbeedhaan naa ergi jedhee lakkoofsa isaatis irra godhee footoo isaallee irra godhee gimboota keessa bara Ihaadig seenu 83 akkabaabi na yaadadha gimboota miti maazaa keessa dhufe ani nan argaa seene Addis Ababa bu'ee silkiin hoggase moobaayiliin kun hin jiru Addis Ababa obboleeyyan tiyya bira bu'ee achitti gisee sana wattaaddarri dargituun na ajjeesu dhugaa haqa boombii baatta jedhanii ani maalan boombii baadhaa miti ara aanaa Wucaalee keessa wayyaaneen sallaayii wayyaaneeti ati naan jedhe. Yaa ta'u malee ani akkasitti namni caancoo hin jedhamu moo beektan kunuus caancoo sanitti namni na beeku nafsee kiyya na adaanee. Ani isa qunname hin beeku jedhee tana akkuma bo'uun dhugaa waaqa ka'ee ol deebi'ee haatis oduma boochu ergasii gurbaan bara san dhalate amma barana kutaa 11 tamaara kiyya xurri jira. Kun waggaa 22 guute ergasii waggaa 22 saniin duras gara waggaa 15 ta'a. Gara waggaa 35 ta'a walitti erga addaan baane. Kanan hunda nu argisiisee raawwatee waa inni amma deebi'ee ta'u immoo akkana nu godhaa jedhee tanaan kun akkanatti yaa obbolaa ta'u. Amma ani har'a dasna jedhe wanna hunda keessa isin duraan maaliif jedhee tan sirrifadhee amma immoo iyyuu akkana isin jennaan baay'ee gammachuun natti dhaga'ama. Gaddas natti fakkaatee gammachuus natti fakkaatee ani maaliifini. Obboleessi isaanii ammaan tana eessa jiran? Oduma maqaa isaa dhooftu oduma boochuu gurbaa sana odoo ittuu bara dabre hootana kun hootana xiqimtii keessa aduu 27 xiqimtii 27 duute xiqimtii 29 awwaalamte. Nu dheengaddumallee qurbaan hoggaa baasee fiitan akka aadaa biyya keenyatti. Buleettiin tiyya dhuftee Addis Ababa xigee isiniin jedhu tun. Ishii wajjiniin baafnee akkanatti jirra. Ani isaa tasfaa kunnee ishii wajjin halkan tokko haasa'aa bulle. Anan akka isin sanatti fakkaattan dhugaa waaqati. Mee ijoolleen fakkeenyaaf obboleeyyan isaa kan gaafa inni jiru jiran eenyufaatu jira mee? Tsiggeedha. Tsiggee eessa jirti? Addis Ababa jirti ammaa ishiin. Naannoo kam? Naannoo Lidataa jedhama. Toora Lidataa jedhamti achitti hojii qabatteerti. Hin hojjettee nyaatti Abbabachan jedhamtus jirti. Abbumatu nu adda adda malee nu haati tokko jechuudha isin haa galu. Hundi keenya abbaan nu adda adda soban haasa'u. Intalli dubara lama anaan tokko hangafti keenya du'e tokkos wattaaddara deemee takkuma isaa kana dhabne. Soodanitti dabreetu dinquun jedha. Inni deeme dinquun sunis amma du'eef jiraate isaan beeknu. Inni hangafa kiyyaayyuu diimaa isaati. Kun akkatti jirra. Shaggaadha gurri keessan dhagaa waa inni jiraatu ani amma dhuguma. Kan biraa namoonni gandaa kana gan gaafa inni jiru jiran kan ammaan tana hin jirre eenyufaadha? Amma hin jirre eessumni kiyyallee hin jiru. Ani isa kiristinnaa kaasellee Dagguu Awwaqaa yookiin Girmaa Awwaqaa jedhama innillee hin du'e. Obboleessi isaa Hayiluun hin du'e. Baay'ee du'e namni haatis gaa kun hoggaa baay'ee teche idmee argatte dhibbaa olitti duute ishiin. Idmee gaarii argattee odoo hin argine odoo hamma kanallee dhageechee jiraatte amma nani dhaga'u kana. Kanarratti duute. Suuraa isiin hin jiru. Suuraallee hin kaafne isaan? Kaafne ishiin nus akkanatti bal'oo gizeen hin salaxxanne bal'oo ijoollee tosin hin kaafne odoon gizee san ishiillee footollee kaasee raadde footoo san ergine. Hin beeka inni maal kunoo odoo sagalee kiyyaan wal beeknaa milikkita inni na gaafata hin beeka. Ijoolleellee waa ijoollee biyya keenyaa ijoollee yaadatee daffaaruu jedha. Haa wajjin guddatan asitti kunoo nu dakka kana isaanis du'an hin jiran hin jedheen. Adeeroo kee biraan jira haal? Maal? Brother abba. Wallahi Jay. Wallahi ono video but. Okay okay oh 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 please abba. Wallahi okay. Salam Jin. Naguma nagaa nagaa attam. Nagaa akkam eenyu? Jirtu ana ana obboleessa Tulluuti. Obboleessa Tulluuti maqaan kee eenyu? Warquun jedhama Warquu Taglaa. Warquu akkami ummaan faanoo? Naguma ilmaan arrafanii jiru. Isaan arrafan. Naguma jiran isaan naguma jiran Addis Ababaa jiran ijoollee tanattu himeera. Hoggaa guutte erga arrafte. Naguma bakka kanaas yaa bakka ijoollees argatte dasna jedhee beetasaba argatte homaa garaa nu nyaattu duutullee duullee. Amiin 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 akkam haati tiyya jirti? Arrafaniiru hoggaa guutte erga arrafte. Hoggaa 100 guutte gaa maal goone gara caala? Hoggaa 100 guutte gaa ka maal godhan arrafteerti. Hoggaa fi ji'a kun amma. Rabbi namsa ishee amaaru. Akkanuma waan hin jedhamu hin jiru Tulliyyu. Akkam ijoolleen ta'e? Naguma hunduu nagaa jirra. Dhiisi amma si arge obboleessuun hin dhufaa? Ishii dhuftaa bara waa inni jedhee hin dhufta. Hin dhuftanii maarree. Haadha manaatti. Siggeen akkam? Naguma jirti ishiinis. Abbabachoo? Ishiinis Addis Ababaa jiran naguma jiran. Gaaruma jiran. Amma wal agarre gamee calma jedhi gaanii dhufa boo. Eeshi ijoolleen isomaan jedhani hojii argatanii gaaruma jirani duraanuu bayyanachiifteerta. Aya. Naguma. Abbaan kiyya hoo jira? Abbaan keetis dabre. Innis du'ee dabre innis. Anuma biratti natu awwaale. Maamati gaa rabbi namsa isaanii amaaru. Maal godharree? Maal godhane? Nagaa nagu. Ijoollee tiyya wal garte. Yaa. Arge. Ijoolleen xiyyaas erga ati aniif si waddaan cindee'uu ijoollee shanimo maaltu dhalate addisiinu. Hayyee gurguddatan gaa? Gurguddatan kun kutaa 12 kun kutaa 11 tamaara nam. Dasna jedheera. Okay ijoollee xiyyaan akka wal baratan gaa si'achi akka wal dubbisan goona. Akkas goona wal barsiifna ijoollee. Inni dhufa maati. Ijoollee meeqa goot? Telefoon kiyya amma akka telefoon kiyya amma ishee ergani. Ijoolleen naa kennan amma ijoolleen na bira jirtu. Achaniin booda mooyyuuti keetillee akkana ergituun fedha si'achi waliif dawwalla. Ni jira jiru. Eeshi eeshi. Ijoollee meeqa goote? Ijoollee meeqa gootan? Ani amma ijoollee 7 qaba bar. Esse esse esse. Maali Ameerikaanitti kan hunda noran jedhanii gaarii galte. Rabbi baree hoggaa kennu bari. Rabbi akka malee gaariidha. Rabbi hoggaa kennu bari. Akkanuma kenne kenne asi waa inni tokkicha kunoo biyyaa si baasee kan hunda eega si godhi. Wagana argatte ijoolleen ta'e wagana keeti. Asee dasna jedhe baay'ee dasne. Kan wala gariyaa obboleessa kiyya rabbi galannaa gahu. Ani maaliif jirta seene duute see Tullu? Maali? Duute see. Lakkiin man jira. Rabbi bare rabbi galannaa gahu. Rabbi galata argatu dhuguma. Abboo mucaa gartee si barbaadee si arga kanallee nama akkamiitti nama rabbi eebbise ilaala akka malee hin galateeffadha. Warqii namaati gameessa namaa dhugaa waaqa. Ani maali maalla godhuu dhufan jedhee si narri fadhe maalla godhuu dhufan jarri kana jedhee dhugaa narri fadhe. Kiiloomeetira 600 dha imaltiin uummanni. Cimeen ture. Heddee nama keenyanis adda haasee natti man keessa gaanii. Lafa dirree daawwati jee. Akkana. Gisee ammaa kana namni nama sodaataa akka gaasuuta jedhaati itti dhiyaadhaa jedheenin ture. Dhuguma. Inni illee gaa nama beekaadha nama barataadha akka si sodaachisne abdiin qaba. Hayi gorma ijoollee lakkiiti gistiidhaan maaragaan gaafatani. Egaa mee ijoollee tiyyaa fi ijoollee ta wali fidii haasa'ani. Ijoolleen martarree galanii taa'aa jiran. Kotta kotta haasa'a ijoo walitti. Tamir haaseefa. Sana waliin haasa'a. Hi, come, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Alaikum. Nago. Akkana jedha. Ijoollee guddaa qabu. Hi, hi, hi. Haadha seenaa laala. Ani nani haadha. Akkam abbaa kiyya? Naguma. Sagalee fuudhu. Akkam jirta? Harmeen tee fayyaa? Naguma. Obboleeyyan kan walitti qabee bilchara kaan ergaa. Eeshi. Bilcharii kaa obboleeyyan kee hunda walitti qabee bilchara kaatee akkasuma ergaa dhufna isin laallaa. Eeshi. Kun laala obboleeyyan dila kana qabda Ameerikaarraa obboleeyyan 7 qabda. Eeshi. Kuni adeerteefi. Wal agarree. Ijoollee olaali ijoollee adeeree taate waan dubri walii taatan wal argaa. Hello, assalamu alaikum. Maqaa keetii maal? Himi maqaa kee. Maqaan kiyya Taamiruu. Okay, maqaan kiyya Najat Farah, Sunan Jibril. Maariyaa dha. You're so cute. Ni bareedda siin jette. Atillee ni bareedda jedhe. Atillee ni bareedda jedhe. Oh, you know, okay, hi, how are you? How's everybody? Akkam jirtaa nagayaa siin jette. Naguma. Nagayaa, I'm fine. Oh my God. Kunoo kana guddaatu iyya. Akkam jirtaa gandi guutuun nagee qabaayi. Kunoo takkaa fi jiru. Naguma. Amir. Kottu. Kunooti. Kottu kottu. Ati sechi Kottu no tan dubartiitti Buraa dubbisaa laala. argattanii. Harkatti kakkana naguma jedhi. Sister. Naguma artani. Gaariidha. Nagaami. Naguma tabsini. Gaariidha tab. Maqaan keenya. Maqaan keenya. Leessadha. Tateenya isin hundinuu tasaa. Isaan maa qabbeesha. Tasfaan qaba abdii. Ja'a tamaadha. Hoolota. Hoolota. Horii. Amir kiyya umrii dheeradhu yaa ummaati yaa umrii dheertuu rabbi si haa kennu. Amiin amiin. Addunyaallee akkasuma hin qabne rabbi si haa kennu. Amiin amiin. Olli si haa kennu ati achi faamilii yoo taane wajjii jirra. Amiin. Aboo rabbi buqqaasi narraa buqqaase kan rabbi sirraa buqqaasa baaqee. Amiin amiin. Mee du'aayii godhi mee. Salootu godhee. Waaqni rabbi nagaa sin haa galchu biyya nagaatti sin haa galchu akka kana jettanii dhuftan kana waaqni rabbi sin haa jaajju. Amiin. Kuman jedha waaqni. Amiin amiin. Namni ammaa unkaan biyya kana kutee dhufuu dhiisiti. Baay'ee bakka lafa dhiyootu namaan deemu baay'isee si amasaggana ilma koo. Akkatti baay'ee namoonni keessanuu das nama jettan faaran. Anis maqaan kiyya Kadiirin jaama. Kadiir jechuun sisaay jechuu. Akkanuma akkanuma. Riskii jechuun riskii nama khayrii deemu jechuu. Kunis Amir jaa. Amir Ahmadiin jaama Amir Show jaama. Ani bakka hin jiruuf hin beeku warra dassitaa keessa amma sirumaa dhuguma dhuguma waaqati. Galatoma galatoma jiraadha. Naa jiraadha naa jiraadha. Naa jiraadha. Jiraadha. Naa jiraadha. Ayaabba. Nagaan jiraadha nagaan turaa isinis. Ishi nagaa. Ayyee. Jedha jedha. Bakka adeem.